Hayyee kabajamtoota jaallattoota Boonitiiwuuf har'a oduu gama feesbuukaan ta'ellee gama qaama nama dubbisuudhaan qabadhee isinii dhufeetiin jira. Innis mooraa Makkaana Yesuus Seminarii magaalaa Finfinnee jiru keessatti balaan dingataa akka tasaa bokkaan roobni humnaa olii roobuudhaan namoota baay'ee irratti miidhaa geessisuu isaati. Akkuma suuraa irratti argaa jirtan kana lolaan egaa gibbii barattootaa yookaan mooraa mana barumsaa Makkaana Yesuus Seminarii kan Bishooftuutti argamu seenuudhaan meeshaa qabeenya baay'ee balleesse. Akkasumallee namni miidhame jiraachuu namoonni achi jiran nu odeessu. Akkasumallee meeshaan garaagaraallee akka kanatti badeera. Roobni akkasii kun egaa Finfinnee magaalaa Finfinnee keessatti amala akkasii kan qabu hin turre jedhu namoonni achitti argannee dudubbifne tokko akkuma bokkaa suuraa irratti argaa jirtan kana konkolaataan illee liqimfamtee itti jirti. Qorqorroo manallee amma liqimsuutti geetiin jira. Ijoolleen baay'een ijoollee warri humna qaban illee egaa qorqorroo yookaan mana yaabbataniiti kan isaan jiran suuraa irratti akkuma argaa turtanii. Balaan akkasii kun biyya keenya keessatti badaa hin baay'atu. Reefuu isa jalqabaati natti fakkaatan akka kootti kanaan dura hin dhageenye. Nullee egaa namoota maatiin isaanii jalaa miidhamanii akkasuma qabeenyi isaanii jalaa miidhame hundumaa jajjabina hawwinaa fi balaan dingataa akkasii kun akka inni irra deebi'ee nama mudachuu danda'a sababii ta'eef uummatni of eeggannoo akka inni godhus asumaan dhaamsa dabarsuu barbaanna. Egaa barattoonni illee wayii orachi keessa hojjettoonni illee miidhamuu danda'u. Maaliif namni tokko inni kaan rafuu danda'a. Utuu rafuu dhufee lolaan kun itti galee nyaachuu danda'a. Barataan yookaan hojjetaan namtachi keessa miidhamuu mala. Namni miidhamni hafuun kana keessa hin cima baay'ee waan nama sodaachisuudha. Lolaan kun egaa kaleessa magaalaa Finfinnee keessatti daandiilee cufuudhaan konkolaattota akka taaksii kanallee irra dhangaleeti kan inni jiru akka suuraa irraa argaa turretti. Ammumayyuu akka agartaa jirtanitti suuraa kanarraati konkolaataan irri isaa keessi nyaateera bakka walumaa gala konkolaataa kana nyaatee jira. Akkasumallee egaa dookimentii barataa ta'uu danda'a, kompiitara mana barumsaa san ta'uu danda'a. Qabeenya hedduudha kan yeroo akkasii barbadaa'u. Amma egaa namoonni akka naannoo sana jiranitti gibbii sana mooraa san seenuuf yaadeen ture. Mooraan sun nama miidhame barbaadutti sababii jiranii fi ol nama hin gashanii. Rabbi waaqni maatii barattootaa yookaan maatii miidhamtoota achi keessatti miidhamanii warri kaan qabeenyi keessan isinii miidhame Rabbi bakka isiniif haa buusu isiniin jedha. Balaa akkasii biyya keenya irraa qabu. Waanuma fedhee fi akka amantii keessanitti balaa akkasii akka deebiin nu mudannee fi akka kadhattanii asumaan dhaamsa isiniif dhaama. Akkasumallee maatii ammas irra deebi'ee kanan jedhu baay'ee waan nama gaddisiisudha. Maatii warri jalaa miidhame akka waaqni isin jajjabeessu. Biyya lafaatii carraa biyya lafaatii egaati waan nama mudatudha. Waan godhamu hin jiru. Waan waaqni fide immoo fudhachuma malee silas waan gootanii waan godhamu hin jiru. Waaqayyo isin jabeessu. Akkasumallee qabeenya barbadaa'e kana namoonni magaalaa Finfinnee jirtan waan gargaartaniin naannoo makkanniisaadha akka deemtanii gargaartan asumaan dhaamsa isiniif dhaama. Qabeenya barataa achi keessa jirullee keessaa baasuudhaan akka gargaartanii kan qabeenya jalaa miidhamellee akkuma waliigalteetti akka gargaartanii isiniif dhaamsa gara warri naannoo Finfinnee jirtanii dhaamsa kootii ammas irra deebi'een isinitti hima. Maatii miidhamtootaa baay'ee gadda guddaa nutti dhagahame karaa siibsuu barbaanna. Waaqni isin jajjabeessu. Akkasuma barattoonni waan baay'een isin jalaa miidhamellee waaqni isin jajjabeessu isiniin jechuun barbaada. Wanti godhamu hin jiru gaati. Namoonni naannoo sana jirtan bilbileellee gaafachuu yaaleen ture. Amma naannoo sana hin jiru sababiin ta'eef waan hundumaafuu akkuma amantaa keessanitti akka
uumaa keessan kadhattanii isiniin jedhamaa fi uummata isaatii kanatti rakkina guddaa keessa jira. Rakkina irratti rakkinni gaafa dabalumu immoo baay'ee abdii nama kutachiisa. Turtiin keessa namni waliin kan ture. Mm-hmm.